بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa qaqqaalii, miseensa shahaadaadha, warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diin isaa kanaan bareechise. Subhaanallah. Afdalu ni'ma ni'matul Islaam. Ni'maa Islaamummaadha. Wallahi ni'maa guddaa waan itti qiyaasamu hin qabu. Osoo mallaqaan ka bitamu taate, warri dureessi qofti bitatee itti jiraatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa abbaa fedhe ni qaceelcha, abbaa fedhe ni jallisa. Rahmata isaatiin Rabbiin ni'maa bareedaa kana nuu kenne. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Diin al-Islaam, diin Rabbiin keenya file, ibaadallah. Diin Rabbiin karaa hundaan guute, subhaanallah. Duraa duuba isaatti, walakkaa isaatti, diin Rabbiin karaa hundaan guutee bareechisee ummata Muhammadiif kenne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbi subhaanahu wa ta'ala filannoo Rabbii keenyaa keessa oolle. Rabbii keenyatu nu filate. Nama filamee guyyaa qiyaamaa shaaramee osoo Islaamummaa tana harkaa qabu warra jahannam tahu Rabbi nun godhin subhaanahu wa ta'ala. Ikhwatii fillah, obboleeyyan Islaamaa, wanni gabaabduun an irraa isin yaadachiisu khaasiyatu ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ummanni Muhammad ummata biraatiin garaagarummaan isaa maal waan je'amurraan dubbadha gabaabsee. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala Islaamummaa bareedaa diin ifii file. Waman yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minh. Diin nama isa malee Rabbiin nama biraa diin biraa hin qeeballe, diin bareedaa kana nuu kenne. Wa arsala ilaynaa afdala rusuli, irra caalaa ergamtoota isaa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nuuf erge Rabbiin keenya rahmata isaatiin. Duuba Nabiin keenya waggaa dubbatu sallallahu alayhi wa sallam, khasiyyaa ummata Muhammad irraa maqaa hedduurra nu baase Rabbiin keenya. Ummata wusxaa, takkaafuu ummata jiddugalaa, ummata walqixa gartee, ummata adliidha jedhee nu yaama. Yeroo garii maal jedha Rabbi Qur'aana keessatti? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummata kophaa ummata irraa baafamte. Gaa nam ummata fayyaduudhaan, ummata irra caaluudhaan, ta'muruuna bilma'ruufi wa tanhawna 'anil munkar, gaaritti wal ajajjan, hamturraa wal dhorkitan ja Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Achi bira dabree Nabiin keenya maal jee sallallahu alayhi wa sallam? Ani waa sadihiinin anbiyaa biraa irra caalchifame je Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Ummanni kiyya wanni Rabbiin naa kenne waa sadi jee dubbate hedduudha. Ta guyyaa san Nabiin dubbate waa sadi. Sadeen keessaa tokko, Nabii keenyaaf sallallahu alayhi wa sallam, ummata Muhammadiif dachiin hundi masjida tahu. Bakkuma salaanni itti gahetti salaatu. Ta biraa xumura suuraa Baqaraadha. Xumura suuraa Baqaraa, xumurri suuraa Baqaraa sun na qofaaf kennamte jee Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ta biraa salaatul ishaa'i. Gaaf tokko Nabiin keenya salaata irraa turee mana Aishaa irraa sahaabatti gad hin baane, mana keessa dhibaaye Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Hogguu san sahaabaa waan adda addaa jette, Rasuulli gadi bahee gaafatan. Yaa Rasuula Rabbii, bar waa hedduu haasoynee je'an. Nabi sallallahu alayhi wasallam fadlii salaata ishaa'ii dubbate boodarratti. Salaata tana salaataadha jee Nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam. Ummata biraarra salaata biraa, ummata biraarra salaata ishaa'iitiin caalchifamtan jee. Salaata ishaa'ii ummanni biraa ummata Nabii keenyaa malee hin salaanne jechuudha. Xumura suuraa Baqaraa nabiyyiin biraan kennamne Nabii keenya malee alayhi salaatu wassalaam. Ummata biraatiif dachiin xahaaran taane. Masjida malee salaanni irraan qeebalamu ummata biraa. Tanaaf ummanni Nabii keenyaa ummata hunda caalchifame jedhu. Gaaf tokko Rasuulli Rabbii sahabaa gaafate alayhi salaatu wassalaam. Rubu'a warra jannataa ta'uu hin feetanii? Balaa yaa Rasuulallah, ni feena yaa ergamaa Rabbii. Thulutha warra jannataa ta'uu hin feetanii? Ni feena yaa Ergamaa Rabbii. Osoo ja'an maal jedhe Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam? Boodarra walakkaa ummata warra jannataa ta'uu hin feetanii? Je'ee sahaabaa gaafate. Ni feena yaa Ergamaa Rabbii. Ummanni Nabii keenyaa sallallaahu aleyhi wa sallam walakkaa warra jannataati. Ummata boodaa dhuftee dura magantaa Rabbi irraa argatte. Ummata du boodaa dhuftee walakkaa ummata warra jannataa taate. Subhaanallah. Ummanni Nabii keenyaa akkanatti caalchifamte. Rabbi ummata Rasuulaa nu haa godhu aleyhi salaatu wassalaam. Kana malee Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam akka ummanni isaa ummata caaltuu taate, guyyaa qiyaamaa guyyaa namni hundi wal gaye, Rasuulli Rabbii ummata isaa warra amma jiran kana ni beeka aleyhi salaatu wassalaam. Maal jedhe Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam? Guyyaa qiyaamaa ka namni hundi wal gaye, ani ummata kiyya hawdii tiyyarrattin akka namni horii ifii naannigarratti takkaa bakka obaasurratti naanneysutti ummata kiyya hawdii tiyyarratti eegee nama biraa irraa deebisaa je'e. Akka namni horii biraa ka naanniga horii isaatiif toohame dhuguuf deemu irraa dhoorgutti je'e Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wasallam. Sahaabaan duuba Rasuula gaafatan. Yaa Ergamaa Rabbii, akkamitti beeyta ummata kee ummata keeysaati jedhanii Rasuula Rabbiitiin sallallaahu aleyhi wasallam. Mee fakkeenyan isinii godha, farda gurraacha, farda hedduu keessaa abbaan farda isaa ka booqaa qabu takka ka mallattoo qabu ni wallaalaa? Je'e Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wasallam. Hin wallaalu jedhaniin, anis ummata kiyya akkasittin beeka, bimaadha? Fuulli isaanii, mallattoon isaanii, sujuudni isaan fuulaan sujuudan kun, Fuulli isaanii booqaa yoowaa'uu gaarree adii, miilli isaanii atara wuduu'arraa adaadiidha. Mallattoon ummata Muhammad ummata biraarraa kophaa jechuudha aleyhi salaatu wassalaam. Warri salaatu ummata Muhammad keessa warri wudu'atu, warri gartee Nabii keenya jala deemu mallattoon isaanii ummata biraarraa kophaa jechuudha subhaanallah. Anaa fi isinillee warra ummata Nabii keessa oolu Rabbi nu haa godhu ibaadallah. Guyyaa jabaa san keessa, guyyaa hamaa san keessa Rasuulli kuni ummata kiyya je'ee nu beeka, kuni ummata kiyya je'ee Nabiin keenya magantaa nu dhaabbachuun kuni ni'maa Rabbiin keenya ummata Muhammad irratti arjoome. Hanga sagantaa biraatiin wal qunnamnutti sagantaa tiyya taarraa ta ummanni Muhammad ummata biraarraa kophaa tahuu tanumaanin gabaabsa. Wa aakhiru da'waanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.